Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota koo jirra jirtu nagaa keessanii fayyuma. Alhamdulillah nagaa fayyaa kooti. Isinillee bakka jirtanitti rabbiin nagaa fayyaa isin haa taasisu. Maashaallah. Kunoo carqii an dheengadda badee deebi'e isiniin jedhee. Maashaallah kunoo kana fakkaata. Annaa meeshaa afata kara dedoo deemu jechuudha. Isa dheengaddaatii waliin walitti ergaa fi bakka tokkotti fe'ee. Akkasii kan obboleettii keenya kanaa kun firaashiin boondidiin tokko isa kana hirkatee jira. Sadi immoo hafamee jira. Firaashii afur tiraasii 12. Firaashiin isaas boondidii tiraasiin isaas boondidii jechuudha. Akkasii namoonni carqii kana barbaaddanii hammatti jira. Kana ta'ees immoo diizaayinii kana ta'e gurraacha isaatiin jira. Diimaa isaatiin jira. Namoonni barbaaddanii ajajadhaa. Raamadaanaaf maatii keessanii Raamadaanaafis ta'e maatii keessanii dursaatii ajajadhaa. Akka ajajni walirra walirra na jalaa ta'ee nan cinqinee fi dursaa ajajadhaa namoonni Raamadaanaaf barbaaddanii jechuudha. Rabbiin ittiin nu haa ga'u inshaallah. Innaa kana fakkaata firaashiin afur boondidii haala kanaan carqii uffatee keessootti illee kunoo zibbii zibbiin isaallee maashaallah isaa andeenya akkas kunoo gabarii keessootti illee uffiseen jira. Firaashiin afuriif tiraasii 12 haaluma kanatti qophaa'ee bahee jechuudha. Yeroo ammaa kana qarshii 46,000. Sufraa wajjiniin. Sufraa malee qarshii 43,500 hin baasiif jechuudha obboleettii keenya kanaa sufraa malee akkasii. Waan fakkaata. Kun akkuma argitan meeshaan fe'amaa jira. Walumatti erguufi jedhee jechuudha. Kan nama lama ijoollee jira bajaajii dhufanii fe'aa jiru. Innaa akkuma kana yeroo qodaa bakka tokkotti jechuun makiinaa tasaafarii waan argeen dhiisanii yeroo akkasii baajajiidhaan akkas fe'anu namatti tola qodaanii nama lama walumatti anatu agganaanya jechuudha. Jechuun qoba qobaadha kan jarra hojjetanii gaaddinyaas miti garuu wal duuka baheef gatii ta'ennaanii wal duuka haala kanaan ergaafii jira. Xiqqoo kan isii dheengaddaan asbeezaa qabdu tiraasiitu na jalaa ture finfinnee irraa dhufuu. Tiyoo bicate guyyaa 10 na jalaa ture jechuudha makiinaan dhabamee. Baay'ee tokko rakkisaadha makiinaan asuma biyya keessa illee aanaa aanaa deemuuf illee baay'ee tokko birraa kana gaan beektu. Birraan biyya keenyaa muddaadha. Bunaaf barbarreenis alana akka hin qabu gatii ta'e maasha Allah. Bunni fa'i akkuma jabaateen hin godhatesi. Hundinuu gaa inni baadiyyaas tirmaa fuudheedha. Baadiyyaaf magaalaan qabu gaa fuuni birraadhuma ganna namni fuudha fuudhu hin jiru. Hundinuu birraadhuma wal fuudha jechuudha. Akkasitti namni hundi baadiyyaa. Maal jedha kameellaa tokko 200 kenne.